يا خبجمو رايا أبا منشا خبجمو شيخ أمين برو خبجمو شيخ جمال علي خبجمو عبد الرحمن حسين خبجمو شيخ علي جمّا خبجمو إبسا حسن خبجمو مجلس فدرال إثيوبيا خبجمو مجلس نانو أوروميا خبجمتوت علماء إثيوبيا في علماء أوروميا خبجمتوت شيخوتا إثيوبيا في شيخوتا أوروميا ألفنا خبجا جالنا وجن بقتوتا تكاو جراتوتا سعودي عربية كيسي جران أكرب بين بياتو كتي دكير رئيسان في توقع دوائي نوبوتان كبجانا سنغافل بقتوتا سعودي عربية خطيرا خدالا خطيك آخر مدة هل كان توقت ساعتي تكت أكرب بين دكير رئيسان ترورسو أكرب بين سنو منو غلطن خبجا وجين سنغافل توقع سغير خلنا ورابا دان أستر رامورد دا پوستنا ودا خلما فاملي ورابا دا كوبوتني لما فا سغلي لما فا وفا خبجمو تغلاي منستير مومي منستير إثيوبيا أبي أحمد خبجمو بريزانتي موتومبانا نو أوروميا وبوشماليس أبديسا خبجمتوت بكبوتا أمتا كفي أوروميا في بكبوتا أمتا بارلاما إثيوبيا كبجمتوت بولتنسا godinaalee Oromiyaa garagaraa fi itti gaafatamtoota paartii badhaadhinaa itti gaafatamtoota bulchitoota aanaalee adda addaa walumaa galatti kabajamtoota hooggantoota mootummaa Itoophiyaa kabajaa ulfina jaalalaa wajjin baqattoota takkaa'u qubattoota Saudi Arabiyaa keessaa mootummaan Saudii guyyaa takkatti dhiiraa fi dhalaa xiqqaa fi guddaa waliin qabee duguugee gara biyya isaanii akka inni dachaasu akka dhiibbaa gootan kabajaan isin gaafan. Kabajamtoota mootummaa Itoophiyaa Abiy Ahmed pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa bakka bu'oota itti gaafatamtoota caffee Oromiyaa gabbaatanii guyyaa takkatti baqattoonni Saudi Arabiyaa keessa jiran khadiiraa khadhalaa guyyaa takkatti xayyaara takkaan Saudi Arabiyaa keessaa sassaabamanii gara Itoophiyaa gara biyya isaaniitti akka isaan deebi'an akka nuuf gootan kabajaan isin gaafan. Asirratti raamurannaa kanaas sadaffaa irratti kabajamtoota leadership in community Oromoo hooggantoota community Oromoo biyyoota faranjiitis ta'e biyyoota Arabaa adda addaa keessa jirtan kabajamtoota hooggantoota community Oromiyaa biyyoota adda addaa keessa jirtan ulfinaa fi kabajaa wajjin dhaamsi ergaan keenya bakka isin jirtanitti akka isin qaqqabu abdiin qaba. Itti gaafatamtoota bakka bu'oota dura bu'oota community Oromoo biyyoota addunyaarra jirtan hunda keessa jirtan waraqaa iyyannoo barreessitanii mootummaa Saudi Arabiyaatiif akka ergitan kabajaan isin gaafadha. Itti gaafatamtoota community Oromoo biyyoota garagaraa keessa jirtan waraqaa iyyannoo baqattoonni Itoophiyaa Saudii keessaa sassaabamanii gara Itoophiyaatti haa galan ta'etti barreessitanii mootummaa Saudiitiif akka ergitan kabajaadhaan isin gaafadha. Afuraffaa irratti ummata Oromoo bal'aa idil addunyaa irratti argamtan biyya keessaas ta'e biyyoota alaa adda addaa warri jirtan namni haadha qabdu, ka abbaa qabdu, ka obboleessa qabdu, ka obboleettii qabdu, ka dhalti namaa sinaasiftuu fi dhalti namaa sirifachiiftu ummanni Oromoo bal'aan hawaasni Itoophiyaa guddaan hiriira nagayaa baatanii mootummaa Saudi Arabiyaa irratti dhiibbaa akka gootan mootummaan Saudi Arabiyaa immoo buqattoota takkaa'u jiraattota Saudi Arabiyaa lammiilee Itoophiyaa guyyaa takkatti sassaabee gara biyyaa akka inni galchu akka hiriira baatanii dhiibbaa mootummaa Saudi irra gootan kabajaan isin gaafadha.
Sagalee afran kana post na godha warri guutuu isaa warabdan keessaa na erga qabsoon keenya asiin booda waan afran kana dhatta sababa isaa warri gettan sababa isin ibinin sirna dhageeffadha qabxiileen afran kaase kana sirriitti isin hima qabsoon asii booda godhuu qabnuu fi qabsoon yoo asii booda goone dhiibbaa uumuu dandeessuu fi waan kana dhaabsisuu dandeessu qabxiilee afran anamma yaame kana tokkoffaa lola gattee waan miskiinitti wal miitu kana sheekotiin gabbaate feemasoonni gabbahe nama kuma kudhan wali qaban nama kuma shantama wali qaban ni araarsina ja'an jidduu taa'an araara buusuu hin dandeenye lubbuu miskiinaa ittisuu hin dandeenye arras borus qaamni jaarsummaadhaaf dhufu yoo jiraate guyyaa lamaaf ni dhaaba guyyaa sadaffaa waan kana dhaabuu hin danda'u deebi'ee itti fufaanaa mana. Jaarsummaan miti araaraan miti osoo sheeyamii biroo gabbahee boo'e osoo raayyaan lubbuu isaa irraa mure rakkoon Saudi Arabiyaa keessaa furamuu hin dandeessu torbaan takkaaf ni qabbanoo itti torbaan biraa immoo haaree akkaati. Rakkoo Saudi Arabiyaa keessatti miskiina irra deemaa jirtu kana karaa takkitti qofaan dhaabuu dandeenya. Karaa takkitti rakkoo kana ittiin dhaabuu dandeenyu yoo namummaan naatoon lubbummaan ilmi namaa ilma namaa ta'uudhaan miskiinni miidhamu kun kasi mararu ta'e rakkoo Saudi Arabiyaa keessaa karaa takkitti qofaan dhaabuu dandeenya asii booda akka Oromootti. Tokkoffaa imbaasii Itoophiyaa ta Saudii keessa jirtu irratti dhiibbaa goone mootummaa Itoophiyaa bulchaa jiru irratti dhiibbaa goone just now humanis kadwaa jiru kun nama rakkoon lola kanaa eenyu jalqabeedhaan furmaanni dhufu hin jiru rakkoon lola kanaa sheeyamii biroo boohuudhaan furmaanni dhufu hin jiru aarsiin jalqabdee wala harargeen jalqabdee ayidallam inteeg biraank yeroon isaa kuteera isaamma abbaan barbaadde jalqabii furmaatan ta'u sheekiin feete kottu booyi furmaatan ta'u jaarsummaa feete taa'e furmaatan ta'u jarana kawal miilaa jiru miskiinni kun waraqaa eenyummaa hin qabu toonnoo seera gara ooluu hin danda'u miskiina baqataa baadiyyaa keessaa wal miidhu ka heeraa fi seera biyya sanii hin qabne ka mootummaan tokko tokkotti guuree hidhuu hin dandeenye ka laayikii fi fooloo barbaadu ka gandummaadhaan summaa'e sheeyamiin boojisuudhaan raayyaa boojisuudhaan jaarsummaa taa'uudhaan furmaanii dhufuu hin danda'u eenyuun lola kana jalqabe ka jedhuunis furmaanii dhufuu hin danda'u torbaan tokko furmaata ibidda torbaan lammaffaa garuu dhiigni miskiinaa ni dhangala'a and just like now karaan sirriitii fi karaan qaxxaamuraa ittiin lola kana dhaabuu dandeenyu yoo jiraate sirna dhageeffadhaa imbaasii Itoophiyaa Saudi Arabiyaa keessa jirtu irratti dhiibbaa yoo goone ni jira furmaanni sirrii jira dhageeffadhaa yoo imbaasii Itoophiyaa ta Saudii keessa jirtu irratti dhiibbaa goone imbaasiin Itoophiyaa ka Saudi Arabiyaa keessa taa'u sun dhalattoota Itoophiyaa bakka bu'ee bakka san taa'aa jira. Imbaasiin Itoophiyaa ka Saudii keessa taa'u lammiilee Itoophiyaa bakka bu'ee achi taa'aa jira. Nageenya lammiilee Itoophiyaa eeguudhaaf Saudi Arabiyaa keessa taa'ee miindaa ji'a fudhata. Malee daabboo shamarranii eeguudhaaf miti. Haddaamaa ta'ee mana arabaa dalaguudhaaf miti. Imbaasiin Itoophiyaa Saudii keessa jiru kaleencoo baatiitiin hoogganamu nageenya lubbuu lammiilee Itoophiyaa itti gaafatamummaa baadhate Saudi Arabiyaa keessaa ji'atti miindaa fudhachaa jira. Baqataa waraqaa eenyummaa hin qabne, baqataa seeraa fi heera hin jirre, baqataa gocha suuqannee isaa inni dalageef olaantummaa seeraa irra raawwachuu hin dandeenye kana karaa takkitti kana qofaan dhaabsisuu dandeenya waan kana. Tokko imbaasii Itoophiyaa irratti dhiibbaa goone, imbaasii Itoophiyaa waan deemaa jiru kana hubachiifne, imbaasiin Itoophiyaa itti gaafatama waan kana akka inni baadhatu godhu. Lama mootummaa naannoo Oromiyaatii fi mootummaa Itoophiyaa dhiibbaatti goone baqattoonni isaan buufne waan kana mootummaa yoo danda'e furmaata akka inni kaa'u yoo hin goone. Sadi hoggansi koominiitii Oromoo biyyoota adda addaa jiru akkuma gaafa mootummaan Saudii lammiilee Itoophiyaa hidhee rakkisuudhaan hiriira bahanii waraqaa eeyyannoo galchaa turan san gocha suuqannee isaa dhalli Itoophiyaa Saudii keessatti walirraa raawwachaa jiru kana
Communitiin Oromoo biyyoota adda addaatiif hooggansarra jirtan yoo mootummaa Saawudii wajjin dubbachuu hin dandeenye, yoo waraqaa iyyannoo galchuu hin dandeenye, yoo waan jiru kana mootummaa hubachiisuu hin dandeenye, dhangala'uun dhiiga miskiinaa dhaabbachuu hin danda'u. Sadi xumureen jira. Afuraffaa. Uummanni Oromoo bal'aan biyya adda addaa keessa jirtan biyya keessa hanga biyya alaatti waan kana yoo akka waan salphaan laaltan, waan kana yoo akka waan xiqqaatti laaltan dogoggoraa jirtan. Eega lolli kun jalqabame yoo xiqqaate lubbuun nama sadii beera. Yoo xiqqaate lubbuun nama sadii beera lola kanarratti naamanaa. Lola ammaan duraa irratti lubbuun nama hanga bahee nan gaafatinaa. Waan qoosaa si fakkaatame, waan dhabaa si fakkaatame, waan xixiqqoo si fakkaatame, warra balka'abaa lola ammaan tanaa kanarratti yoo xiqqaate namni sadii beera. Wala Arsirra, wala Harargeerra. In just now human three. Lubbuun nama sadii gaagameera. Sirri qalbeeffadhaa. Yoo xiqqaate namni 15 ol fayyaa qaamaa isaa dhabeera. Ati nu kofaltaan osoo obboleessa keetiin kofaltu hajjeesu namummaan garuu sitti hin dhaqamu. Dirqama obboleessa kee ta'uu qaba, dirqama abbaa kee ta'uu qaba, dirqama haadha kee ta'uu qaba jechuudha akka loonitti keessu kun. Malee ati immoo namummaan isaas hin mararuun ni kofaltaa shaafataa jettee jiraatti. Okay? Kanaaf waan kana akka waan salphaatti warri ilaaltanii ana keessa dubbachaa jirtan naan galu.